Hundaa gahe. من سره يبسط له في رزقه. Rizqii isaa isaa bal'ifamuu namni jaalatu. أو ينسى له في أثره. Qanii isaa booda aanfamuu umrii dheeraatu namni isa gammachiisu. فليصل رحمه. Rahimahaa maxxanfatu. Walyuksir tilaawata alqur'aanii. Rahima maxxanfatee qur'aanallee haa qara'u garii riwaaya. Ammoo Rabbiinis fa'idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna sa'atan walaa yastaqdimuuna jedha. Duuba akka jennuun alajalu ajalaani ajalun mubramun wa ajalun mu'allaquni. Ajalli kun immoo alhadiisu haakiyatun anil ajalil mu'allaqi. Ka Rabbiin duraan silaa rahimaan maxxanse. Takkaahuu qaraatii Qur'aanaatti maxxanse. 30 60n godha je'ee baana. Aayaanni Qur'aanaa ajala munqaxicii baana jennaan ajalun mubramii. Takkaahuu ammoo eega du'e booda toltuun isa dubbatu. Namni eega du'e booda toltuun dubbatan ka'annahu lam yamut akkuma waan jiru. Aaya. عن انس رضي الله عنه. Ee akka jelaan namni umrii dheertuu rizqii bal'oo namni fedhu. Allahu Akbar Allahu Akbar. Yoo rahima maxxanfatan umriin ni dheeraatti jechuun eega du'e boodaa toltuun dubbatan fa'a. Takkaahuu ajala silaa rahimaan rarraafame baana. Qur'aanni immoo booda dhaanfamu ka ji'u sun ajala mubramii kan waa takka itti hin rarraasin baana. Ajalaa tolama mubramunii fi wa mu'allaquni falqur'aanu haakiyatun anil ajalil mubrami wal hadiisu haakiyatun anil ajalil mu'allaqi jaman bayna al aayati wal hadiisi jedhanii. Haya. عن انس رضي الله عنه. Anas maal ja'a? انه مشى الى النبي صلى الله عليه وسلم. Gara nabi gara mashaa ila nabi gama rasuulaa deeme. بخبز شعير. Biddeena garbuu tokko fideefi. وإهالة سنغة. Danfa jijjiiramaa tokkooni gama nabii deeme. قال. Jeen. ولقد رهن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin aggitii ni kaaye. درعا له. Qamisa tokko kan gaalolaati aggitii kaaye. بالمدينة. Madiinaa nabiidhaatitti. عند يهودي. Faranjicha tokko bira aggitii kaaye. وأخذ منه شعيرا. وأخذ منه شعيرا 30 ساعة jechuun suguda 30 liqii irraa fudhatee qamisa lolaa aggitii bira kaaye jechuudha. Warra akkasin rakkate suniitu diin kana as dhaabee nuun gahe jechuudha. Haaya. ولقد سمعته يقول. Rasuulaa ju'uun dhagaye. ما أمسى عند آل محمد صلى الله عليه وسلم. Takkaa aduun hin dhiine gaatole haaskaa nabiidhaatii qabu. ساع بر. Suguda qamadiidhaa kan qaban. ولا ساع حب. Suguda firiidhaa kan qaban takkaa aduun hin dhiineef. وإن عنده. Haala immoo gaa nabii bira. لتسع نسوة. Nadhoon gaa 9 jirtuun jechuun warra 9. Haaskaa 9 kan qabu. Suni suguda qamadii suguda garbuu tokkoo jiru takkaa aduun hin dhiiniif. Haaya. عن المقدام رضي الله عنه قال. مقدام ابن معدي كربان أكجو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول كنون جاء. ما أكل أحد. Waan nyaanne nam tokkolleen hin nyaanne. طعاما قط. Takkaan himmata gaarii halaal hin nyaanne. خيرا. Gaarii kan ta'e. من أن يأكل من عمل يده. Dalagaa harka isaa nyaachuurra jaa. وإن نبي الله داود عليه السلام. Nabiy Allaahi Daawudiin dur. كان يأكل من عمل يده. Dalagaa harka isaarraa nyaata najjaara ta'e. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Ta'e inni ammoo Nabiy Allaahi Daawudiin gunjaabeeta beeytalmaalii nyaataan hoo yoo nuun jedhan edoo najjaaran ta'iniin duratti. Deegaadhaaf kaafatanitti hin ajaja. ويتجاوز عن الموسر. Ammoo gaa mu'sirii. موسري. Tujjaaraaf karra dabranitti ja'a. فتجاوز الله عنه. Akkasin Rabbiin dilii irra dabreefi. Nama namaarra dabru Rabbiin. وكذبا. Wakadhabaa qiimaa keessa kijiban. محقت بركة بيعهما. Barakaan gurgura isaanii ni haqama jaa. عن أبي سعيد رضي الله عنه قال. Jee bar. كنا نرزق. Kunnaa nurzaqu kan dhiyaanfamnu taane. تمر الجمع. Timira hoosa tokko dhiyaanfamne jee. وهو. Gabricha tokko kan nama hoobu bite. فأمر بمهاجمه. Hoobaa isaa caccabsutti ajaje. فكسرت. Cabsamte jaa. وقال. Jee. نهى النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulli ni dhoorke. عن ثمن الكلب. Saree gurgurachuu irraa dhoorke. وثمن الدم. Ammallee gaa nama hoobanii ujuraa fudhachuu irraa dhoorke naa innayu tanziihi. Nabiin koobbatee kunoo ujuraa kanne jaa. ونهى عن الواشمة. ونهى عن الواشمة irgoo tumuu irraa ni dhoorke. والموشومة. Ta irgoo tumattullee ni dhoorke. وآكل الربا. Ammallee dhala nyaachuu irraa ni dhoorke. وموكله. Nama dhala nama nyaachisuus ni dhoorke. ولعن المصور. Ammoo nama footoo kaasuus ni abaare. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. قال أبو هريرة maal ja'a. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Rasuulaa juun dhaga'e. الحلف. Kakuun. منفقة للسلعة. Meeshaa immoo bitii gurgura keessa namaaf ni tirfeeysa. ممحقة للبركة. Barakaani haqaa oggoo waa bittanii gurgurtan hin kakatinaa ja'a. عن خباب رضي الله عنه قال. Khabbaab ilmi Arattii maal ja'a. كنت كيلا في الجاهلية. Gaafa duree edoon hin amaniniin dura. وتقاداه. Irraa galfachuufiin itti dhaqe maallaqa habalee ja'a. فقال لا أعطيك. Siin kannuu hayyee. حتى تكفر بمحمد. صلى الله عليه وسلم. Muhammadi kafartu malee siin kannu. فقلت لا أكفر بمحمد. Abadan Muhammaditti hin kafru. حتى يميتك الله. Hamma Rabbiin si jeesee. ثم تبعث. Eega sii kaafamtutti itti hin kafru. فقال دعني. Faqaa'ee. فقال دعني. Eega akkas taate na dhiisiree. حتى أموت. Hammaan du'ee. وأبعث. Kaafamutti. فسأوتى. Hoggaa sun hin kannama. مالا وولدا. Horii ilmaan hin kannama gaafasiin sii galcha. Firraa na dhiisiree. فنزلت. Buute. أفرأيت الذي كفر بآياتنا. أفرأيت hayyee gowwummaa nama aayaata quraanaa kafre hayyee gowwummaa isaa. وقال. وقال hanje. لأوتين مالا وولدا. Ganaa akhirattiin horii ilmaan kan nama hanju. أطلع الغيب. أطلع الغيب mee waan halaalaarra mul'atee akka kannamu beekee ja'a. أم اتخذ عند الرحمن عهدا. Moo Rabbi biraa ballama qaba akhiratti akka horii kannuuf Rabbi biraa ballama qabaa lakkii ja'a. عن أنس بن مالك رضي الله عنه. Anas maal ja'a. أن خياطا. أن خياطا gurbaan huccuu hodhu tokko. دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula ni yaame. لطعام صنعه. Gara limmata tokkoon yaame wadaaja godhee katolche ja'a. قال أنس بن مالك. Anasiin akka jee. فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuul faa wajjin deeme kaniini yaamaminii wajji deeme. إلى ذلك الطعام. Gara wadaaja saniitiin wajji deeme. فقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba abbaan wadaajaa gama nabii immoo dubbaa jaalachuurraa hin deemne. من يومئذ. Guyyaan nabii harka sanirraa qabee dubbaa jaalachuurraa hin deemne. Dubbaan garaafiis dawaadha. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال. Jaabir ilmi Abdillaahi kun ni ja'a. كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuul faa wajjiin ta'e. في غزاة. Duula takkatti wajji ta'e. فأبطأ بي جملي. Gaara kiyyaa gaala kiyyaan narriin cice. وأعيا. Wa'aayaa amnarraa deemurraa dadhabe. فأتى علي النبي صلى الله عليه وسلم. Duuba rasuulaan nan dhufe. فقال جابر. Naan je Jaabiroo. فقلت نعم. Jaabirii boo ee Jaabiriin jee. قال ما شأنك. Maali haalli kee kuna ummata booda deemtaa maali haalli kee. قلت. Qultu niin jee. أبطأ علي جملي. Gaalaan narriin cicee bar. وأعيا. Wa'aayaa amnarraa dadhabee bar. فتخلفت. Akkasittiin ummatarraa booda aanee jee. فنزل. فنزل رسول غانغرا بوئے. يحجنه. ناهرتو بوئے. بمهجنه. خزراني ساتين ناهرته. ثم قال اركب. بهي قبنان جي. فركبت. قبتين به. فلقد رأيته. فقال خيا سنين أركي. أخفه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي فالراهim بودر دوركا. قال تزوجت. فوتي سبواتي. قلت نعم. إبر فوتي هنجي. قال بكرا أم سيبا. دبر مو هرملدانا. قلت بل سيبا. لك هيا هرملدانا فوني. قال جي. أفلا جارية. ما انت لدبران فوني يا بو. تلاعبها. تلاعبها خدت تبتيني سيني سين تبتو. قلت نينجي. إن لي أخوات. دبرا وبليين دبراتين قبا. فأحببت. سقلفان قبا فأحببت نينجالن. أنا تزوج امرأة. يعني أنا تزوج امرأة انت لو قدو فودودان فني. تجمعهن. تأبليين كي يخن ألاتنا ولنا قبدون فودو فني. وتمشطهن. تمتا ديتنا فلتو فين فودو فني. فتقوم عليهن. أما اللي جول أبليين كي يخانا خدموا أن تنابتم فودو فني. قال جين. أما إنك قادم. أتقلوب جراتني قلتا. فإذا قدمت. أوغاني في قلت. فالكيس الكيس. فألزم الكيس فألزم الكيس وججران جارتي تاتي تدامي برانك. ثم قال ناني جي. أتبيع جملك. قال خيخنا غرغرتا. قلت نعم. إبراهيم غرغرا. فاشتراه مني بأوقية. أوقية كان نبي الرابط. ثم قدم رسول. غرير رواية مو أوقية شنفاجت جافان لجت وني بتين تيار كم أوقية تكا هم خان تلفو ميديف جنة. ثم هو. ثم قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوب رسول نقال. قبلي. ندرت مدينة قال. وقدمت بالغداة. عن الغنمان فانا قال. فجينا إلى المسجد. غرى مسجد نبينا نفن. فوجدته على باب المسجد. رسوله لا ربته نرك. قال. جي. الآن قدمت. أرربت يا جابرو. قلت نعم. إيه. قال. جي. فدع جملك. أبو قال في الراديس. وادخل فصل ركعتين. سيني ركعة متى يا مسجد سجدي. فدخلت فصليت. سنة سجدي. فأمر بلالا. بلال نأجج. أن يزن لي أوقية. أوقية ميزان ودت أجج. فوزن لي بلال. بلال في ميزان. فأرجها في الميزان. فأرجها ترفيس ميزان غيظة الدونات إيده. فانطلقت. ديمه. حتى وليت. همان غرغلتين ديمه. فقال عدوا لي جابرا. جابرنا يا مامينا يا منا نيانا يا مجي. فقلت. جي. الآن يرد علي الجمل. الرجال نرد بسود ما جي قلبي تي خيزتي. ولم يكن شيء. واتكلين هنتاني. أبغض إلي منه. أبغض إلي غرخي يجب من تاني قال سنر. قال. جاء. خذ جملك. قال خيتي الفرن. ولك ثمنه. ما الذي سياته فلدنا انجي. أكثت هريدان ناخني قال نادي بيسه. عن ابن عمر رضي الله عنهما. أيوه. أنه اشترى إبلا هيما. قال مركب أبو أبو تكون الرابط. من رجل. قربان تكون راهي. قال ركب أبو أبو الرابط. وله فيها شريك. قالني ديسبو قالني فتنا. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. قال أنس مالك. هجم أبو طيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نمشي أبو طيبة جاء الرسول نخوب. فأمر له. في مفرق رأسه ولقى متانا كوب. فأمر له رسول أججيف. بساع من تمر. سجدت مرا وجراحنا في جيب. وأمر أهله. أما اللي قفتوا ساور قفتم مرة قبوها. سيدوان ساتين أجج. أن يخفف من خراجه. جبر ساخر راس بلسان أجج. هنا خوبتني وجرا خنون نجرا. وجرا خوبان ياتنا ناين تنزيها. أيها. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. عبد الله كن كنون جاء. احتجم النبي صلى الله عليه وسلم. رسول خوبته. وعت الذي هجمه. نمت خوب سني ابن خن. ولو كان Ujrahu fiyyaa isaanii kanne ajrahu jechuudha. ولو كان حراما Nama hoobanii ujuraa nyaachuun edoo haraam ta'e لم يعطه. Hin kannuu bar. عن عائشة رضي الله عنها أنها اشترت Ni bittee bar. نمرقة Numruqatan makiddaa takka bitte. فيها تصاوير. Footoo tan qabdu takka bitte. فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin footoo sana guunii fi arke. قام على الباب. Ulaarra dhaabbate. فلم يدخل. Manaa hun seenne. قالت Jette. فعرفت في وجهه الكراهة. Fuula nabii jibbansaan arke seesoo footoo tana jibbuudhaan arke. فقلت يا رسول الله Niin jee duuba yaa ergaa Rabbi. أتوب إلى الله Gama Rabbiitiin toobbanna. وإلى رسوله. Gama rakeetittiin niin toobbanna. ماذا ذنبت؟ Maalumaan balleessa yaa ergaa Rabbi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Duuba rasuuliin ni jee. ما بال هذه النمرقة؟ Maali haalli makiddaatunii maali? قلت Niin jee. اشتريتها لك Sumaaf hin bitee bar. لتقعد عليها. Irra naatee isaaf hin sumaa bitee bar. وتوسدها. Ni boraafattaaf hin sii bite. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee. إن أصحاب هذه الصور Warri footoo tana kakaasu warri footoo dalagu. يوم القيامة يعذبون. Guyyaa qiyaamaa ni qixaaxamanii bar. فيقال لهم Isaanii ni jaamaa bar. أحيوا ما خلقتم. Waan sawwartanii footoo kaaftan tana jiraachisaa jaamaani. وقال Jee. إن البيت الذي فيه الصور Manni footoon keessa jirtu. لا تدخله الملائكة. Maleekaan rammataan seentuu bar. سبحان الله. Akkasi hunnoo jaa.